Jijjiirama amma dhufe kana keessattuu jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoodhaa gaheen isaanii maal ture? Maaltus barbaadamee qabsaa'ame? Maaltu isaan qate? Akkuma beekamutti dhaabaan inni keessa turee fi sadarkaa adda addaattis gaggeessummaa irratti hojjedhe keessatti dhawaataan hundumtuu ifanuu ta'aatii dhufe. Ifanuu ta'e jechuun dargii diiguu duwwaa hedduun ta'in san booda uummanni guddaan, uummanni bal'aan, uummanni Oromoo garaan deemuu qaba tan jedhu. Ka garaagarummaan keenya guddaan aboo wajjinis tan biraa wajjinis qabaachaa turre nu ifatti uummanni Oromoo tan biyya kana uume utubaa biyya kanaati Riippaabilika Oromiyaa tan jedhu fudhannu. Tokkummaa biyya kanaatiif hojjechuu qabna. Oromoon immoo iddoo isaa argachuu qabaadha. Kuni ijannoo keenya ifa ture. Waa'een fotoquu maal yaaliin kun hundumtuu hojiirra ooluu hoo dadhabee filannoon dhumaa isa yoo ta'e duwwaa uummanni tan filatu malee nu isaaf jenneen qophoofnu, isaaf jenneen qabsoofnu utubaa biyya kanaati Oromoon. Oromootu biyya kana ijaare, Oromootu gahee olaanaa keessatti taphate. Kanaaf kanarratti ijannoo addaan qabannu tan jedhamaatii ture. Yaa ta'uti gana akka coomsa keessaa baaneen wanni adda addaa nu qunnamaatii ture. Wanni nu qunnamaatii ture maalinni wal dhiibuun amma erga wanna darbe duwwaatti deebi'anii haasa'uun baay'ee nama rakkisaa. Garuu wal dhiibuun ture jira. Sababa adda addaatiin guddina kan jiraanne godhuun ture jira. Akka keenyatti kan yeroo san irraa kaaneet OPDO gara fuulduraa ijaaruu qabna jennee murteessine keenya keessa keenyatti. Murtee kanarraa kaaneeti hursoo irratti, Astaaxaq irratti dargaggoota bal'inaan nama 5 nama 10 ta'in 7,000 4,000 galchinee leenjisuu tan calqabne. Maaliif karaa tokkoon warri ture abaa'uun maqaa waan qabuuf fudhatamas waan qabaachaa tureef garas garagara nurrattis jibbinii fi shakkiin ture jira. Gara keenya immoo tan dhufuu fi tan wajjin dhaabbachaatii ture dargaggoota haaraa dhalataa kanatu ture. Kanaaf kaayyoon keenya kana dhaloonni haaraan kun gara keenya deema. Har'a hedduun ta'in dhaabbata dimokiraatawaa boru Oromoo ijaaruu danda'u fi gaheen Oromoo guddaa akka ta'u godhuu danda'u ijaaruu qabna jennee yeroo san irraa kaane. Xiqqoo turreetis rakkina adda addaa keessa dabarree barattoota yuunivarsiitii hedduun abaaranuu, hedduun arrabsanuu, hedduun jibbanuu dhaaba jibbitan kana koottaatii itti galaatii ofii keessaniif gara barbaadanitti sirreessaa. Ala dhaabbattanii nu jibbuudhaan nu abaaruudhaan wanni gootaniin hin jiru. Nu isin geenye jirra, isin immoo itti deemtaniit wanna sirraa qabdan sirreessitanii deemtu jennee hojjechaatii turre. Dhugaa dubbachuudhaaf guyyaan isaa dheeratu gabaabbatu jijjiiramni kun akka dhufu bifti jijjiirama kana akka namoota biraatti hoosan tilmaamuudhaaf nama rakkisa. Haa ta'u malee jijjiiramni kun akka dhufu hin beeknayyuu qalbii keessaa qabnaayyuu. Kana ta'amoo karaa biraatiin adeemsisaa kam ta'a hundumaa fagoo ta'anii tilmaamuun hin danda'amu. Haa ta'u malee keessa keenya cimsu tan jedhu nama barate dargaggoota bal'inaan galchinu tan jedhu akkasumattis tan tures yaa barsiisnu humna guddaa uummannu tan jedhu amma tan jalqabee duun ta'in duraan
tan calqabe gaggeessaa bal'inaan abaasnu tan jedhu duraan tan calqabe tan irratti hojjetame jechuudha. So hundumtuu gaheen isaa guddatu yaa xinnaatu gahee qaba jijjiirama kana keessatti. Gaheen tokko guddaa ta'uu danda'a tan tokko xinnaa ta'uu danda'a. Yaa ta'u malee eduu dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo of ijaaree dargaggeessa gaggeessummaa keessatti gahee olaanaa qaban of keessatti dhoksee cimsee eduu qabaachuu baate jijjiiramni 2007 irraa calqabee 2010 gara dhumaatti dhufe sun hin dhufe dheedaman. Waa tokkoon si kaasuu barbaada. Daa'ima taane zamana dargiin Haile Sillaasee bakka bu'e zamana san sosocheena san tan uume loltuun turre. Loltuun achi keessaa homaan qabu. Gaheen qabu. Gaheen tan barattootaati. Barattoota Yuunivarsiitii Haile Sillaasee tan jedhamu yeroo san Yuunivarsiitii Finfinnee qonnaan bulaa dargaggoota. Kanatu hamma dhumaatti deemee hamma dhumaatti qabsaa'e. Yaa ta'u malee jaarmayaan tokko keessa waan hin jirreef dhumarratti humni achi hin turre. Humni kana keessa hin turre. Kana keessa turre duwwaa hedduun ta'in sosocheena san dhaabuudhaaf dirqama mootummaan nugusaa kenneef san hojiirra oolchaa ture. Biyyi gara dhumaatti deemu inni taayitaa san teekoover godhee qabate hin qabate. Ce'umsaaf jedhee qabateet booda walaalu taayitaadhaatti mi'aayee namni tokko hiriira akka hin baaneedhe labse kan akka hin jenneedhe kan akka hin jenneedhe hundumaa karaa farra dimokiraasii ta'een biyyicha qabatee deemee waggaa 17 ture jechuudha. 2010 yeroo ammaa jijjiiramni kun dhufu jaarmiyaan akkanatti keessatti ijaarame. Dubbii fuudhee tan deemu hedduu jiraachuu baate dargaggoonni sun hundi wareegamanii shamarran sun badanii waan hundi ta'ee qabeenyi sun hundi badee dhumarratti abbaa taayitaa fuudhee deemu hin beeknu hin beekamu eenyu akka ta'e. Jijjiirama tan jennu kun harka eenyu akka galu tan xaaree tan carraaqee tan qabsaa'ee tan biraat ta'a. Faayinaalii dhumarratti immoo harka eenyu akka galuu danda'u hin beekamu. Kanaaf gaheen dhaabbata kanaa isaaf guddaadha jechuudha ijaaramuun sun. Akkan duratti dhaabbileen biraa hoo gahee qabu. Tan biyya keessa jiran yaa guddatu haa xinnaatu akkanatti wanni haa ta'uu baatan malee dargaggeessa ijaaraa turanii bobbaasaa turanii maal gochaa turanii hundumtuu gahee mataasaa qaba. Gaheen sun deemee walitti dabalamee jijjiirama har'aa kana fide jechuudha. Hundeen jijjiirama kanaa immoo manni Oromoo akka baay'ina isaatiitti akka diinagdee isaatiitti akka iddoo isaatiitti biyya kana keessatti gahee mataasaa qabachuu qaba. Gaheen sun uummata biraa hacuucuu jechuun turre. Uummata biraa wajjin qixxee buluu qaba. Taayitaadhaan qixxee ta'uu qaba. Gahee isaa qabaachuu qaba. Diinagdeedhaan lafarraa buqqaatii hiyyummaatti galaatti deemuun qabu. Kana keessaa ba'uu qaba. Qixxee fayyadamaa ta'uu qaba. Qixxee gahee isaa taphachuu qaba. Biyyi kun biyya ta'e akka deemu bakka isaa dhufuudha. Kanaaf immoo yeroo calqabaatiif uummanni Oromoo daangaa amma daangaatitti harka ol qabatee qabsaa'ee jira. Hundumtu jechuun hin danda'ama. Akkuma duratti immoo humni ijaarame tokko hoo jiraachuu baate deemee waan bittinnaa'uuf akka hin bittinnoofne godhee jira. Anaaf wanna qalbiitti yaaddu san wanna eduu ta'ee jennu san wanna qeerroon qarreen Oromootti wareegame wanna qonnaan bulaan Oromoo namoonni baay'een mana hidhaatti itti dhuman sun galmanaa gahee jira jedhee tanan fudhadhaa jechuudha. Wanni guddaan qabsaameef maal akka ta'e kaastaniittu maaltu hanqate
ammatti? Yeroo hundaa hawaasa guddachaati deemu. Hawaasa guddachaati deemu keessatti yeroo tokkotti fedhii guutuu jechuun hin danda'amu. Nu namoota waan taaneef ilaalcha adda addaa qabna. Bu'uurri politikaatis dhaabee jaarmiyaa adda addaatis ilaalcha adda addaa kana. Kanaaf tokko kanatu hanqate jechuu danda'a, hedduu tokko kana ta'e jechuu danda'a, hedduu tokko kanu hedduu dhufe jechuu danda'a. Garuu wanni mijaa'e tokko dhugaa dubbachuudhaaf gara kootiin wanni guddaan ummata Oromoo duwwaadhaaf hedduu hin ta'in ummatoota Itoophiyaa hundaaf mijaa'e tokko dirree siyaasaa bal'isuudha, dirree dimokiraasii bal'isuudha. Fedhii yoo qabaannes tan godhuu hin dandeenye, tan godhame. Jijjiiramni kun akka dhufetti bal'inaan ashabbaarii maal jedhamee mana hidhaatan ture, 60 mana hidhaatii gallakkifame. Dhiifamni godhameefi biyya alaatan turan, biyya olaatitti hidhatanii waggaa 20 ol jijjiirama guddaa hedduu fidin tan jiraatan hundumtuu biyyatti galanii akka nagaan qabsaan godhame. Jechi yeroo san Dr. Abiyyi fi mootummaa isaatiin tan gaggeeffamu tan jedhame riqicha jibbiinsaa fi diinummaa dallaa jibbiinsaa fi diinummaa dignu riqicha jaalalaa yaa uumnu yaa ijaaru karaa jedhuun waan baay'een karaa qabatee jira. Hundumtuu biyyatti galee jira. Eduu sanyiidhaan addaan hin baasin, eduu ilaalchan addaan hin baasin. Diinummaan kun haafuu garaagarummaa keenya garaagarummaa siyaasaa goonuti. Wanna olii garuu irratti olii gallee wanna addaan baanu irratti qabsuuf nu karaa jedhu. Anaaf kun injifannoo olaanaa dheetaa fudhadha. Namni ani siyaasan hordofa jedhu ani fedhii ummata kanaaf akkana qaba jedhee yaadu gara rasaasatan deemu yoo inni dhabamee fi yoo rakkate duwwaadha. Falli biraa hodhama. Falli biraa dhabamee hundumtu dukkana yoo ta'e dukkana sanii kudhaaf rasaasa filachuun hin ta'a. Bakka inni hin jirretti rasaasa filachuun hin danda'amu. Anaaf wanni hir'atee soo jiraate kana edama madaaluudhaaf hin danda'u. Wanni irratti soo jiraate wanna san karaan itti deebisuu danda'an gimbiin jibbiinsaa fi diinummaa sun diigamee jira. Riqichi jaalalaa sun already hojjetamee jira. Gimbii san deebisanii ijaaruudhaaf makaraa arguu hedduu hin ta'in riqichi sun akka cimu godhuudha. As keessatti nu namoota tan biyya gaggeessaa jiru nama kunis nama malee kaamiti. Dongorri hin jiraatu jechuu miti. Dongorri hin dhufu jechuu miti. Dongora dhufu wal gargaaruu duwwaadhanii kan keessumattuu Oromoota gidduutti hundumtuu seenaa adda addaa qaba. Kanatti qabsoofne akkanatti jedha. San hunda keessa erga dabarree nu as keenye rakkoon yoo jiraate rakkoo san walitti deebinee haasa'uudha. Dubbachuudha. Wal arrabsinee wal sirreessinee keessa keenyatti wal daaknee sirreessuudha. Aadaa qabna. Aadaa jaarsummaa qabna. Aadaa sirna gadaa qabna. Aadaa baay'ee qabna. Babbareeda. Isa goonee keenya hiikati tanii hiikamne boruqaa hiiknu. Ammaaf kana waliin adeemnu jechaati deemudha. Kana goonee wanna argame kana cimsuudha. Bakka dongorri jirutti immoo dongora kana yaa sirraa'u. Wanni nu gammachiisne jiraan kun gaariidha. Kana kanatti hin gammanne kana ta'uu qaba uummata Oromootiif jedhanii isa san karaa nagaatiin karaa dimokiraasiitiin karaa jibbiisatii fi diinummaa dheeduun ta'in karaa jaalalaatiin akkuma addunyaan biraa godhutti goonee darbuun nurra ture dheetan amana. Kanaaf wanni tokko wanni ta'e ofii kootiif taa'ee yaaduudhaaf na dhiba. Maaliif Oromoon Oromoo irratti dhukaastan jedhu naan galu. Ani qawwee tanan qabadheef qawwee waan jaaladhuuf miti.
obboleewwan koo jaalleewwan koo tanan jaaladhu harka kootitti eduun jaallaloo wareegamanii jiru. Tanan deebisuu hin dandeenye. Ta warri isaanii bu'anii hafan. Hoosan falli biraan jiru. Amma erga karaan kun banamee booda obboleewwan keenya ijoolleen keenya wanni wareegamaniif naan galu. Maaliif gara qawweetitti deemna? Sani asitti falli baay'eetu jira. Ummata jira ummanni guddaan. Dhumarratti walii yoo galuu dadhabne kaardii isaatiin ati nuun taatu jedhee ari'uutan danda'u. Waraana lalatte jechuudha. Mari'achuudha. Dhugaadhaa dimokiraasiin halkan tokkotti hin bal'atu. Aadaadha. Aadaan dhawaatan guddachaatii deema. Guyyaa duraa walii galuu dhiisuu dandeenya. Guyyaa lammataa walii galuu dhiisuu dandeenya. Aadaa dimokiraasii keenya guddisaatii ol dhagahuu, walirraa barachuu fidaatii gara fuulduraatti tarkaanfachuun hin danda'ama jedheetan yaada. Kanaaf ergaas keenya booda deebinee luka keenya irratti rasaasa dhukaasuun anaaf yakka seenan hin raafanne jedheetanan tanan ibsu naafis hin galu. Hariiroo ABO Shanee fi TPLF tibbana uummanni jedhan kun xiinxala keessaniin maal ilaaltanii jirtu? Hariiroon kun waan kana dura ture moo waan amma uumame jettanii yaaddu? Akkamittis golabama yookiin bu'aan isaas eenyudhaaf? Waan tokkoon duubatti deebisee si yaadachiisuu barbaada. ABO'n biyya alaatii akka galu karaa nagaatiin akka qabsoof akka waliin qabsoofnu akka duratti ibsee sanitti yaalii guddaa goonee jirra. Yaalii guddaa. Deemee dhumarratti hin diigama. Deemee dhumarratti hin hafa. Deemee dhumarratti hin diigama. Hin barbaadamuuyyuu. Dr. Abiyyi ministeera muummee ta'ee akka murteessuu danda'u sanitti murteessuu hin dandeenye. Kanaaf haala mijeessuudha. Mijeessinee hojjennee tan biraa fi ODF obboleen cuulataa fa'a isaan akka galan. Warri Asmaraa ture deemee hoggaa ani Oromiyaa ture. Hamma olii mallatteessutti deemamee ture jaarsoleen gidduu galanii. Hamma san erga deemamee booda gidduu galamee diigama. Kunis inuma didamaa ture. Maalifi jarri kunoo biyyatti gale filannoon amnaa jedhanii tayyaadaa turan natti fakkaata. Maalifan kana jedha kana yeroo ce'umsaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fuulduraa ijaarru hojjen yeroo san isin waan irra baaneef isin adda wayii keessaa baa ABO galfannaan hin jedhanii turan. Kun dhoksaadhaan tan dubbatamee duun ta'een waltajjii hojii raawwachiistuu adda yeroo san irratti jechuudha. Kanaaf filannoodha kanatti. San boodas akka biyyan galle akka kanan taane dhamaatan ture taphachuudhaaf akka tolu hundi keenya walitti qabame tokko ta'an yoo cimne nutti taphachuun hin danda'amu. Nus ABO jedhamnee arrabsamnu eduu biyya keessa jirru sunis akka alatti wanno ta'uun ta'u kuni tapha kanatti ture. Tapha santu itti fufe natti fakkaata. Maalifi warri amma Shanee jedhamu kun karaa nagaatiin biyya keessa galan. Eduu wanni kun dhufuu baatee hana gambeekutti ani loltus tureetan jira nan beeka. Waa'ee nageenyaa nan beeka. Hin galan jedhee naman hin ta'u. Akka galan erga godhamee booda maalifi hoggasuma xiqqoollee turanii tasgabbiidhaan xinnoo turanii eduu dubbiillee ilaaliin gara hidhannootitti maaliif deeman? Kuni calqabumarraa waan namni jawaa ture tokko jira jedhee fudhadha. Tan lammataa paartiin bilisiginnaa hoo dhaabbatu achi keessan galu jedhamee jira. Rakkoon qabu. Anaaf rakkoon qabu. Bara 2093
adda wayii tokko uumuu qabnaa tan jenne. Erga san hin dandeenye hin hojjennu. Waggaadhaan yoo qorannu amma hojjennu amma goonu wanni jibbameef lakkoofsi hojii raawwachiistuu keessatti lakkoofsi keenya qixxeedha. Nuyi miseensa gara miliyoona 4 qabna. Isaan miliyoona 400,000 qabu. Nuti isaanis qixxeedha. Tan biraatis qixxeedha. Hojii raawwachiistuu keessatti akkasi kaan. Tokko ta'an miizaanni kun hin bada. Sabni guddaan fi paartiin guddaa kun hin dhufa. Inuma darba. Wanni biraatis ta'ee jira hoosan. Addawaayin hin badaa. Sadarkaa tokkotti gaheen isaa hin badaa jenne mari'anne. Gaheen isaa kun hojii jijjiiramu paartileen adda addaa hin dhalatu. Addawaayii keessaa mataa isaa hidhamee jira. So gara addaatiin isatu dhufe. Wanni biraa wanni haaraan hin dhufne. Maqaa yoo ta'e rakkoo miti. Kaayyoo ta'e rakkoo miti. Saniin duras akka Gaambeellaa, Benishangul, Affaar paartii keessan turre. Addawaayii keessan turre. TPLFis eduun turiin eduu achi keessan jiraatin garuu biyya ta'etti fudhuu danda'u. Maa rakkoon tokko hin jiru. Keetaa ani hin ta'u. Anaaf rakkoo hin qabu. San bira darbee yaadattanoo taatan humna federaalistii jedhamanitti walitti qabaman. Kamtu federaalizimii dhiibee, kamtu federaalizimiidhaaf dhaabbataa tan jedhu gaafii nama gaafachiisa. Anaaf paartiin haaraa dhaabbate federalizimiin diigne nan diigan jenne. Yoo sanis miidiyaa keessan haa ta'u tan biraan beeku gaafatamee deebisee tan jira. Ani nageenye. Bilisiginnaan federalizimii nan diigaa jedhu nageenye. Diiguus hin danda'u. Diiguun tan danda'amu heerri biyyattii yoo diigame duwwaadha. Heera biyyattii nan diigatan jedhan jiru. Isas diiguudhaaf tayyaalee hin jiru. Kanaaf maaliif sun jedhame? Tan na dinqu immoo achi keessas Oromootu gale deeme. Baay'een isaa Oromoodha. Faakti boodarratti deebi'anii jiru. Kanaaf ani walii galteen kun amma miidiyaadhaan labsame malee tan ture natti fakkaata. Isaanis humna ittisaa irratti waraana bananii humna ittisaa kaabaasan hin diigne jedhanii yoo murteessan sirna kana hin diigne jedhanii yoo murteessan akka naagaletti kophaa isaanii heduu hin ta'in aduu isaan achi hasaasa dhukaasan asii immoo shaniin Finfinnee qabata jedhanii waan amananiif natti fakkaata. Illuuzhinii tokko jira. Wannoon taane tokko. Filannoo wannoo yaadan taane tokkotu jira. Waliigaltee sun waan jiruuf kana keessa galan. Waraana kana keessa eduu akka namootatti yaadanii waraana kana keessa waan galan natti fakkaatu. Humna isaan eegu, humna isaan eege. Humna mana barumsaa isaanii ijaaru. Humna ganna midhaan isaanii aramu, bona midhaan isaanii haamu. Tan biraa fuutii waggaa 20 ol jiraatee jira makalaakaa sun achi humni ittisaa sun. Ijoollee isaanii fuudhe. Lakkoofsa isaa waan beekuu baadhallee dubara isaanii fuudhe. Tan dhalche tan walirraa dhale ijoollee isaati akkamitti ijoollee kee rukutta deebite akkamitti waraanta. Kanaaf kun hundi tan ta'e madaaliin kun waan tureef jedhee ta fudhadha. Walitti qabee ollaan uummata Oromoo hin beekan. Uummata Oromoo hin beekan. Uummanni Oromoo rakkachaati biyya kanaaf waraanee jira. Rakkachaati. Ofiisaati rakkachaati. Ofiisaati rakkoo keessa dugalee jiru. Sirni kun eduu isaa cuucuu wareera Sadibaaree ofirraa deebisee jira. Nageellee eduu loltuun mootummaan galiin ummata Arsii, ummata Gujii, ummata Booranaatitu wareera sana achitti dhaabe. Hoosan sirna hojii nagaa qabaa hin qabu. Sirnichi isaa cuuca. Sirna ol biyya naawiyyaa jedheeti filate. Biyya naawiyyaa jedhee filate. Seenaa biyyattii kana hoolaallu uummanni Oromoo yeroo biyya kanatti gane itti ganee diinaa wajjin dhaabbate hin qabu seenaa kam keessattu. Hamma dhumaa kanaatitti jeneraalonni biyya kana eegsisuudhaaf loltuun biyya kana eegsisuudhaaf adda durummaadhaan waraanaa ture Oromoota.
qonnaan bulaan Oromoo uummata kana biyya kana ganee hin beeku. Kanaaf uummata kana hin beekan. Hin xiinxalle. Abbootiin siyaasaa haasa'uu danda'u. Miidiyaa irratti ba'anii, feesbuuk irratti ba'anii maal jedhanii haasa'uu danda'u. Uummatichi garuu of hin gannes ganeetis hin beeku. Isaan tan dogongoran uummata Oromoo waan hin beekneef. Sirriitti hin beekne. Kana waan ta'eef tiimii ta'ee wajjin olii galanii isaan wajjin olii yoo galle biyyiin garagara jedhanii yaadan. Olii gallee miidiyaan arhoo labsinis biyyuun du'iin garagara jedhanii yaadan. Sirumaa dargaggeessi Oromoo, shamarran Oromoo biyyi keenya hin diigamne jedhee gara waraanaa akka deemuu danda'u hin beekne. Kanaaf ani kaalkuleeshinii kanatu isa fide anas ofii kootii ol laalu humni shanee jedhamu kun personaalii isaan hin beeku. Itoophiyaan innaa farsaatallen jedhee warra waraana banee wajjin dhaabbachuun isaanii uummata Oromoo ganuu dheedhee yaada. Gananii jiru. Gananii jiru. Mootummaan diinaa miti bartan jedhan. Maa rakkoon qabu. Mootummaan diigamnaaniif diigamuu danda'a. Biyyeen diina jedhan. Biyya qabaachuu baanne barumaan qabnu. Siddatanyoonni Sooriyaa magaala kana keessa jiru. Akkas taanaa jechuudha. Akkas taanaa jechuudha. Akkas ta'uudhaaf uummata Oromoo haa ta'u, Somaaliyaa haa ta'u, Beenishaangul haa ta'u, Amaaraa haa ta'u, Affaar haa ta'u of dabarsee tan kennu waan jiru natti fakkaatu. Kanaan duras hin turre, seenaa keessatti hin turre, ammas hin jiraatu. Garuu humni kana godhe kun warra ganee wajjiniin uummata Oromoo ganee dheeta fudhadha. Bu'aan hariiroo kanaa maal ta'uu danda'a jettanii? Bu'aan hariiroo kanaa uummata keenya jibsa. Kaalkuleeshiniin kiyya akkas. Hayyee jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo baay'een isaanii dantaa Oromootii fi Oromiyaatiif dhaabbanna jedhanii kallattii adda addaatiin ni hundaa'u. Haalota garaagaraa keessas ni darbu. Garuu dhumni isaanii yeroo baay'ee kan arginu dantaa uummatichaa, dantaa Oromiyaa otoo hin taane walirratti duuluu, wal abaaraa ooluu kanatu mul'ata. Duudhaadhaan, seenaadhaan, aadaadhaan kana qabda. Eessaa dhufe? Calaqqeen kun maalidha? Maddisaa. Anaa gam beekutti dhaabni siyaasaa hafooshaa miti. Walitti qabamtee guyyaa namni du'e awwaaluudhaaf tan gootu. Hookaan immoo qubii mandaraati miti. Maallaqa walitti qabdee eenyuuf ba'e jettee tan gootu. Dhaaba siyaasaa jechuun namoonni amantaa tokko qaban. Amantaa isaanii san, amantaa siyaasaa isaanii san akkanatti hojiirra oolchina dheetan irratti walii galan. Walii galtee isaanii san immoo raawwachuudhaaf hamma dhumaatitti warra waliin deeman tan ijaaran. Dhaaba siyaasaa jechuun obboleessaa ooli. Miseensa achi keessa jirus. Obboleewwummaadhaa ooli. Haadhaaf abbaa kee dhiistee baata. Wanna haadhaaf abbaa keetii wajjin mari'anne jara kana dhaaba siyaasaa san keessatti mari'atta. Galmi isaatis sanii ooli. Biyya. Kanaaf anaaf rakkoo ta'e tan natti mul'atu calqabuma yaa goonuudhaan walitti qabama malee ta'anii xiinxalanii galma lafa gaatanii akkamitti deemneedhanii isarratti walii galanii baay'ina hedduun ta'in qulqullina isarratti walii galu san uummachaati deemuun waan hin jirreef. Galmi isaa immoo paartii keessatti taayitaa ta'a. Eenyu akkamitti taayitaa qabadhaa ta'a. Eduu mootummaa taayitaa mootummaan qabaatin immoo akkamitti mootummaa ta'a. Hooma akka qabattu oduu hin beekin isatu diiga. Kanaaf amma kun fooyyofnetti amma kun sirroofnetti hamma sammuun kun gaarii hin taanetti dhaabni siyaasaa dhaaba siyaasaa ta'ee itti fudhadhee nama hin ta'u. Ani fi jaalleewwan amma lubbuudhaan jiru jirra warri OPD hundeessa. Amma aduun nutti hin jiraanne
hin hojjenne akkam gooneet namoota bakka nu bu'an ummannaadha. Maaliif guyyaatti deemtuun beektu? Guyyaatti deemtuun beektu duwwaa aduun ta'in sammuun kootii fi sammuun gaggeessaa boru dhufu tokko miti. Addunyaan jijjiiramaatti deema, biyyi jijjiiramaatti deema, hawaasni jijjiiramaatti deema. Ani amma jijjiirraa sanii tan geessa. San booda kiyya na fixadha. Tan itti aanu sun immoo san qabatee deemuu qaba. Tan itti aanu sun immoo san qabatee deemuu qaba. Kanaaf nuyi tan turre. Eduu dhiibbaan guddaan dura jiru, eduu dhiibbamnu, eduu abaaramnu, eduu keessa keenyatti nama adda addaa ijaaranu, eduu maal godhanu, nu diiguudhaaf eduu yaaliin guddaan godhamu, diigumsa san bira tan dabarre kaayyoo san irratti waan amannee fi kana haa goonu jennee waan olamanneef amma dandeenyetti. Maaliif ani ofii kootiif abbaa taayitaa ta'e itti fuudhaaf miti. Taayitaa kanarraas wanni argamu waan guddaa waan jiru natti fakkaatu hin jirus. Dhaabbileen siyaasaa biraatis teessuma irratti tolfituun qaban jedhee tan amana. Kaayyoodhaaf hojjechuu qabu. Amma ofii kootiif nan qaana. Dhaaba kootis yoo ta'uu baatan abawoon nan qaana. Akka Oromoo tokkotti nan qaana. Addaan bahu mana murtee dhaqu maqaa tokko baafatu addaan bahu mana murtee dhaqu maal Oromoonni kun waliin galanii tan nuun jedhu baay'eedha. Akkan duratti miseensa dhaaba saniitis ta'uu hin baadhe baay'eedhaanis ol argeen beeku waliinis mari'adheen beeku duraan hoo ta'e malee garuu ofii kootiif naqaanis keessa koo miidha. Akka nama Oromoo tokkootitti maal qabaa hamma tokko dhufanii tanaaf immoo dargaggeessa haaraaf gallakkisanii tokkummaa isaanii ijaaranii yoo deeman jedhee tan nama. Kanaaf rakkoon kana kanaaf torban tokko waliigaltee tokko jira. Guyyaa biraa immoo paartii biraatitu jira. Guyyaa biraa immoo isaan akkamitti ol nyaachatti galma tokko keessa hin gaamu. Kanaaf ani rakkoo kun amma hin qabnetti tasgabbaa'anii in fact ani akka nama nutti dhaloonni namaa ni ka warri amma namoonni umrii kootiin jiran kana ni kan jedhee naman dhaloonni dhufu kun hin hiika jedhee tan naman dhaloonni barate dargaggeessi kun sammuu haaraan rakkoo kana hin hiika jedhee tan naman hin hiikas malee akkamitti fudhadhe seeta Oromoon sirna gadaa keessatti tallaaltu taate aduu gadaan jijjiiramuu miti gaggeessota tafilatu madaalii adda addaa qaba. Madaalii saniin dargaggoota xixinnaa hoo xiqqaate gadaa lama gadaa sadii abbootii gadaa wajjin akka deeman godhee ijaara. Waliin akka deeman waliin akka abbaan gadaa sun akkamitti akka yaadu akkamitti akka hojjetu akkamitti akka araarsu akkamitti seera akka baasu akkamitti seera akka tumu kan hunda akka baratan godheet umriin isaanii sadarkaa jedhamu san dura 40 amma yoo tokko tokkos gadi buusu isarra hoga'u nama barate isa fuudhanii achiin gahan ana achan turan jedha san booda hin baha. Aadumti keenya isa eduu dimokiraasiin hin dhalatiin addunyaan bakka kana eduun ga'een Oromoonni kanaan bulan nuyi amma duubatti deebineet bakka Oromoonni turan san duwwaa eduun ta'een addunyaan bakka nutti kolfurra jirra jechuudha. Kanaaf dhaloonni dhufu kana keessaa nu baasuu qaba jedhee tan amana. Dhaamsi uummata dabarsitan hoo jiraata? Dhaamsi ani uummataaf dabarsu waraanni amma jalqabame kun hootti fayyadamne Itoophiyaa cimaatti ni ijaarra. Gara hundaanu kana jechuun maal jechuudha? Yeroo darbees wanni ammanaan nu qunnamne gara dhufuutti uummata Itoophiyaa rakkinna akkana hin qunnamne naman. Yeroo darbee wareerri adda addaa ture jira. Garuu keessatti sadarkaa kanatti yoo nyaannu nageenyas hin beekus. Yeroo darbee biyyoonni guddaan kolonii nu godhuudhaaf yaalanii jiru.
addunyaa Afrikaa keessatti tan koloniin ta'an Itoophiyaa duwwaa tan taateef Itoophiyaanonni hundumtu tokko ta'anii weerara sawaan rukutaniif akka ammaa kana keessatti ganiin sin dhalan yoo san homaa waan hin qabneef waa'een laga Abbaay durirraa kaasee Itoophiyaa fi Egypt tan gaafii keessa galchoo ta'e illee hidhaan laga Abbaay hin hidhamne rakkinni akkanaan ture. Yaa ta'uti amma inni hidhamee biyyi kun gara badhaadhinaatti deemuun ishii beekamaa ta'ee jira. Jarri nu jibbus akkuma durii kadhataa taanee akka deemnu manii jiru. Waaqayyo osoo biyya tana uumu immoo bishaan gaafa Afrikaa fi hundumtu Itoophiyaa keessaa akka ba'u godhe. Kana nu hin uumne. Warri duriitis hin uumne, warri har'aatis hin uumne. Garaagarummaan isaa amma xiqqoo beekumsas maallaqas waan argateef biyyi kun itti haa fayyadamnu jedhe. Kanaaf gara hundaan dhiibban kun tan dhufe. Dhiibban kun yeroo hundaa dhiibban nama kuffisu. Biyyi dhiibban kuffise hin jiru. Chaayinoonni dhiibbamanii jiru. Raashiyaanonni dhiibbamanii jiru. Seenaa duraa isaanii tan durii hoolaalla. Biyyoonni baay'een har'a guddatanii biyya guddaa addunyaa ta'an dhiibbamanii jiru. Dhiibban biyya kuffise hin qabu. Ofiisaatii keessatti dadhabe duwwaa kufa. Kanaaf ani carraan kun biyya kana fuulduratti tarkaanfachiisee dheeta namana. Uummanni Oromoo tokkoffaa tokko ta'uu qaba. Ajandaa xixinnaa hoo qabaates ajandaa san borutti dabarfachuu qaba. Amma dhiibbaa fuula isaa duratti dhufe kana akkuma amma calqabe kanatti harka wal qabatee kana keessa darbuu qaba. Gabaabduu dheedeeta fudhadha. Dheertuu miti. Yeroo gabaabduu kana keessatti harka wal qabatee keessa darbuu qaba. Kophaa isaa duwwaa hedduun ta'een ummatoota biraa wajjinis harka wal qabachuu qaba. Wanti xinnoo nu jiraatte ammaaf ishii bira darbuudha. Wanti xinnoon jiraachuu danda'a. Yeroo hundaa tan nuqunnam. Asiin daangaan koo akkana taate asiin kana taate tan jedhu jiraachuu danda'a. Kana boru attaa deemu. Ammaaf garuu kanatti deemuu qaba dheeta naman. Tan lammataa junta nama Itoophiyaa wajjin wal waraanaadhaaf Itoophiyaan diigee dhukun akkuman duratti jedhanii loltuu ture. Lafa kana tokko tokko nan beeka. Biyyas nan beeka. Namas nan beeka. Hoo tokko tokko taa'ee kophaa koo yaadu namoonni kun sammuu gaariidhaan yaadu moo waa dhuganiiti yaadu dheetan na rakkisa. Uummata kamii wajjin wal lolu? Uummata kamii wajjin wal waraana? Kanaaf baduudhaa hoo murteessan badii kana keessa galan malee uummanni Itoophiyaan diigamu. Itoophiyaanis hin diigamtu. Kanaaf warra baduudhaaf qophaa'e kan dafanii karaa qabsiisanii guddina ofiititti badhaadhina ofiititti deebi'uudha. Uummanni Oromoo kana keessatti gahee olaanaa taphachuu qaba jedhee yaada. Uummatoota biraa wajjininis ofiisaatis dargaggoonni Oromootis kana keessatti gahee olaanaa taphachuu qabu. Biyyi kun keenya. Biyya kana bittinneessuun hin danda'amu. Humni bittinneessuudhaa dhufe bittinnaa'uu qaba malee uummanni keenya iddoo isaatii sosocho'uu qabu, tuqamuu qabu. Qe'ee isaa eeggachuu qaba, naannoo isaa eeggachuu qaba. Humnatti isaa deeggaruu qaba, cimsuu qaba, gara hundaanuu cimsuu qaba. Cimsee kana keessatti gahee olaanaa taphatee biyya guddoo biyya addunyaan hawwatu uummachuu qaba. Warri Ameerikaa warri maalii kun tan abaaraniif eduu dadhabaa taane nutti dubbatan, nuu yaadatan. Karaan deemaa jirru cimaa waan ta'eef gara badhaadhinaa waan ta'eef fakkeenya Afrikaa ta'uu jedhanii waan yaadaniif. Kanaaf dafnee morma muduree yaabittinneessuu jedhanii waan yaadaniif. Kanaaf yaaddoon isaanii kun gara fuulduraatti nu ceesisuu qaba. Jedhee yaada uummata Itoophiyaa tokko godhee jira. Oromoonis tokko ta'uu qaba. Kanaaf hundi keenya
tokko taanii fuulduratti tarkaanfachuun qabna. Cimina nu ta'uu qaba. Rakkoo keenya hiikne gara fuulduraa tarkaanfachuu qabna ergaa jedhuun dabarsuu barbaada. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa duraanii kabajamoo obbo Abbaaduulaa Gammadaa asitti argamtanii yaadaaf yeroo bal'aa kennuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Baay'ee isin galateeffadha. Ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya dhimma haala biyyaa irratti turtiin kabajamoo obbo Abbaaduulaa Gammadaa waliin taasisne kana gaammaatti hordofaa turtan fakkaata waan faana taataniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.